KFO jechuun ja. Badhaadhina jechuun hiikni isaa maalii ja. Badhaadhina jechuun eenyutu gadi dhaabe badhaadhina jechuun. Isin mataa keessantu uummata Oromootu gadi dhaabee uummata Oromootis dabalatee addunyaatu gadi dhaabe. Maqaa eenyuutiin maqaa uummata Oromootiin. Mootummaa Oromootiin addunyaan beekti jechuudha. Kan loobeelatti fudhatanii jechuudha. Hoggansa keessan hundatu gad dhaabe. Hoggansi ABO'tis, hoggansi KFO'tis. Lubbuu wareegama dhiira meeqaatiin shamarran meeqaatiin. Kan dhiira maal fakkaatu shamarran maal fakkaatu barattoota maal fakkaatu itti dhabneedha jechuudha. Oomisha isaa irraa argachuudha barbaanna waan hin xumurre hin jalqabnu jechuudha. Waan xumurtan hanga gartee rizaaltii isaa uummata Oromootti dhiyeessinutti. Taphni hin jiru. Walii galee taphni hin jiru. KFO'n maali? Dhaaba uummata Oromooti. Kan obbo Bulchaan Faan waggaa 50 dura waggaa 70 dura gadi dhaabani. Wanni abbootiin keenya gadi dhaabdeef karaa nagayaatiin mirga uummata Oromoodhaa Itoophiyaa keessatti falmuudha. Karaa lolaatii miti. Arralle ilmaan karaa nagayaatiin dhaaba uummata Oromooti kan uummanni Oromoodhaa karaa nagayaatiin uummata Itoophiyaadhaati wajjin siyaasa uummata Itoophiyaa keessatti ittiin falmatuudha. Karaa lolaatii miti jechuun karaa heeraa fi seeraatiin kan mootummaan addunyaadhaa raggaasiseedha. Miseensi KFO'dhaan hoogganamu akka KFO'n sossoo'utti seeraa fi heeraan hooggansa isaatiin sossoo'uudha qaba. Miseensi KFO yaammachaa seera ala seera KFO'tiin ala seera abbootiin keessan ala sossoo'u hundi addunyaa biratti shoora keessaadhaan beekama gatii hojii isaanii argata. Qabsoon ABO'dhaa hoo maali? Qabsoon ABO'tis qabsoo uummata Oromooti. Qabsoon uummata Oromootiin tatti dhaabbatte humna lolaati. Nagaya dinnaan humna lolaatti dhufa Jaarraa Abbaa Gadaatii fi Elamoo Qilxuutaa gadi dhaabbatte. Qabsoon tun Elamoo Qilxuutii fi Jaarraa Abbaa Gadaatiin uummata Oromootiif gadi dhaabbatte jechuudha. Ilmaan Oromoo kutaa hundarraa walitti yaamtee Harargeerraa hidda godhattee lilliftee addunyaatti meeritee jechuudha. Qabsoo addunyaa guutuun heeraa fi seeraan uummata Oromoo beeku humna lolaati. Humna nagayaatii miti. Qabbanoitu harka owitu bal'aana kunis humna lolaatti ta'u Oromoon qabu jechuudha. Waraana uummata Oromooti. Waliigallee kun hundi seera mataa isaanii qaban. Miseensis keessa jirtus seera hoggansisitti kennuun ala yoo deemte mataa keetiif itti gartee kisaaraa keetii fi bu'aa kee hammatta jechuudha. Qabsoon seera qaba. Abbaa qaba. Hoggansa qaba. Qabsoon akka TikTokiin haasa'amu kana miti. KFO'nis akka TikTokiin haasa'amu kana miti. Akka ijoolleen kutaadhaan maqaa hoggansaa sababa godhachuudhaan gandaan wal qooddee hunoo cilee harkaa jirtanii uummanni Oromoo harkaa jira. Gartee kun Arsiidha jee kun Jimma jee bulbultee wal nyaachisaa jirti jechuu biyyee. Akkuma kale kun qabsoodhaa miti. Qabsoon akkanaatis addunyaa irra hin jirtu. Dhaabni akkanaatis hin jiru. Joohar qabsaawaa karaa nagayaati malee qabsaawaa shooror keessaadhaa miti. Qabsaawaa seeraa fi heeraan mootummaan biyyattiitis beeku. Kanifis seeraa fi heeraan of beeku. Qabsaawaa karaa nagayaati jechuudha. Karaa lolaatii miti. Akka hoggansis hoogganutti isa jala deemuudha. Hoggansaan ala waan hoggansisitti kennuun ala jechoota hoggansi dubbatuun ala jecha tokko dubbachuu hin dandeessu. Seerri qabsoo leenjiin qabsoo tan jalqabaa heeraa fi seeraa fi naamusa. Isiin lammadaa hattummaa fi abshaalummaadha. Kun jecha guutuudha. Quba qabaadhu. Mootummaan kun mootummaa guddaa biyyaati. Kan Jooharis itti amanee gadi dhaabeedha. Ifa. Kan Daawit Ibsaafaan itti amananii gadi dhaabanidha. Kan isin uummanni Oromoo guutuun itti amantanii gadi dhaabdanii itti hiriirtanii jala jirtanidha. Mootummaan kun kaabiyyi qofaan hoogganamu miti. Dhaggeeffadhaa. Waan an icciti isin hin beekneen isinii fidaa jechuun mootummaa irraa isinii kennina. Feetuni fudhatta feetuni dhiifta itti dhuftaa ni harkitaa jechuu keenya. Ifa. Nutis barcuma keenya irratti mootummaa gurguddaadha. Waan tokko fiduu hin dandeessu Haacaaluu guddaan mootummaa guddaadha. Haacaaluu guddaan mootummaan guddaan sun awwaalamee pestaalaan maramee awwaalamee waa tokko illee fidden jirtu jechuu keenya. Joohar Faas walitti qabanii hidhanii kumaantamaan hidhanii Abduu Jabbaar Faas akkasitti hidhanii wanni fiddu tokko illee hin jirtu jechuu keenya. Callisi qabsoon adeemsaa fi tarsiimoodha qabdi adabadhu afaan keetiin. Iccitiidha qabdi adabadhu afaan keetiin. Eenyumti kee bakka jirtu keessatti mootummaan addunyaa kana keessatti mootummaa kana addunyatu dhaabe. Dawlaa Arabaa keessatti mootummaan kun mootummaa Itoophiyaatti wajjin hojjetan.
miskiina hojjetadhu nagaa keetiin waan hin taane hin hojjetin mootummaan Ameerikaatii fi Awurooppaatis mootummaa kana waan gadhaabeef hundi miseensa mootummaa kanati mootummaan addunyaa hundi waliin hojjeta kabiyya isaanii keessatti mootummaa Itoophiyaa jeeqe mootummaa Itoophiyaatiif kennan kan mootummaa Itoophiyaa keessatti biyya isaanii biyya Awurooppaa biyya Arabaa jeeqe mootummaan Itoophiyaa qabeetitti kennaa jechuudha kun seera mootummaan addunyaatti walii gale neetoodha perfect these law books kitaaba seeraa fi heeraati beekumsaan deemnaa jechuudha beekumsaan qabsoon deemti malee akkanuma akka talbaa agartee ibiddatti gannaqanii qaaxa'uudhaan hin deemtu jechuu keenya hey dhaggeeffadhu namni ati asitti hiriira si wajji bahoo maadriyyoo abiyyiidhaa hundaa'uun joo hundi fooqiidha biyya keessaa qaba qabeenya qaba inni diddaa godhu kun isarraa bu'aa dhabe isa kaleessa Johaar waamee jechaanii ture jechuudha dhaabbadhu qabadhu sii miti Johaar seeraan ala deemuu hin danda'u abiyyi seeraan ala deemuu hin danda'u inumaahu dameetikaati kan biyya bulchu addunyaa guutuu dameetikaa yoo abiyyi kufees hin kufu jechuudha yoo millikii kufees mallas kufees hin kufu jechuudha dameetikaa addunyaatti ka oofu inumaahu abiyyi dameetikaa nurraa dhorkutti jira jechuudha bakka barbaadee hoggansa abbaa barbaadee rarraasanii fuudhanii jechuudha yoo seeraan ala deeme qabadhu kana qabadhu riqicha osoo biran gahin nu taalan afaan qayran qabu wahalli dubbata akka afaan hin taatu jechuu keenya dulli amma oduudhaan gahu waan ta'eef mootummaan kun guddaadha biitii Turkii isaa hojii daleedi akkuma beektan abbaa fedha kadhiisoo miti waraanaan guutamaadha akkatti loltuutu jira akkatti dubbattuutu jira san hoggansatu dalagaa jira mootummaa kana abbootiin teessan haati manaa keetii miseensa isaati obboleessi kee jaartiin ta'e abbaan kee miseensa mootummaa Itoophiyaati haadha abbaa kee bira kutee mootummaan Dubaay guutuun mootummaan Suudii guutuun miseensa isaati waan jabaa dhufe isin quban qabdan qabadhaa waan jabaa jiru quban qabdan guutuun Afrikaadhaa biyya Keeniyaadhaa abbaa barbaade dhabamsiisan biyya Masrii kun hundi dabballeessaati obboleeyyan kiyyaa maaliif dhugaa walitti hin himne an obboleessi keessan dhugaan isin hima onnee kijibaa isinitti hin tuulu jechuu kiyyan anjoollee daa'iman taane qabsoodhaatu na kaaya jechuu kiyya akkatti qabsaa'onni jira akkitti qabsaa'an seeraa fi heera hoggansaatiin hoggansi akkatti dubbatu si tarsiimeessutu deem hoggansa harkaa dubbii hin laaqin loowwan akka hoggansi deemutti deema qabsoon addunyaa kun kamuu seeraa fi heera qabdi obboleessa kiyya qabsoon Oromoo qabsoo shororkeessaatii miti qabsoo kitaabaatii miti qabsoo kitaabaa wal fixanii miti qabsoo Johaar jaamtu hin jirtu qabsoo uummata Oromootu jira qabsoo Abiyyi jaamtu hin jirtu qabsoo uummata Oromootu jira qabsoo marroo jaamtu hin jirtu qabsoo uummata Oromootu jira jechuu keenya qabsoo waloodhaa fi gamtoomaani hoggansi mataa isaatti qoqobaa isaatti muree murteessu tokkollee hin jiru qabadhu namuu nutis qabsaa'ota gurguddaadha ka qabsaa'ota kana fide ka Johaar faas fide nuyi ka Abiyyi faas fide nuyi malee isaanii miti isaan dura dheengadda dhufa jirri kun nuti isaan dura waggaa 30 warra qabsaa'e ifa haadha abbaa fi katti dhabee jiruuf jireenya fi itti dhabeedha qabsoodhaan akkanatti finne jechuu keenya hoggansa hoggaa innee dubbannu qabadhu dabballeedhaan kan guyyaa sirratti hojjechaa jirre jechuudha waan seeraa sitti himu jirre jechuudha hoggansa waan kabanyuuf hoggansa akkatti kabanyu si himaa jirre jechuu keenya waan fi daleenyu sitti himaa jirre jechuu keenya Johaar jala hoggaa deemnu seeraan deemna nuti hoggansi gartee waan nu caaluuf osoo hin taane yookaan waan beekumsaan nu caaleef osoo hin taane seera addunyaa kanaatti akkatti waliin qabsaa'aniitu kana eenyumtiin eenyuuf gadi kajji'u miti eenyumtiin eenyuun caalu jechuu keenya dhiirummaanis waa hundaanuu nuti warra hojiidhaan hojjete jechuu keenya ifa dhiirri dhiiran caalu ifa biyya jirtu keessatti rarraasanii akkas hin dhamaafne biddeena kan kee hojjetadhu lookeeshinaan bakka fedheessi fuudha mootummaan obboleessoo hoggansi yoo deemte immoo seera hoggansaatiin dubbadha cimseetiin isin hubachiisa fixadheetiin jira hammanuma manguddoo ulamaa'ii dhaggeeffadhaa isin wanni hojjechaa jirtan gocha jajjabaadha akka feesbuukii kanan dandeessu seera hin dandeessu seera Johaar kaayuun ala hoggansi waan kaayuun ala hin dandeessu hoggansi waan dubbatuun ala waa tokkollee dubbachuu hin dandeessu kun sirriidha moo sirriidha miti sirriidha eenyu isin hogganaadha moo maal isin kun ka miidiyaa irraa akkana godhatu kun hogganaadha moo isin Abiyyi moo eenyu badhaadhinnis akka badhaadhinni jiruun ala waa takkallee waan hoggansi kaayuun ala Abiyyi qofaa mimmaa Abiyyi qofatti qofa qabda mootummaan Itoophiyaa mootummaa guddoo addunyaatii bare
Abiyyi qofaa mi bara abiyyi Oromoo waan ta'eef qubatti qabdaa? No. Abiyyi fi Johaaris tokko jechuudha isaanii wal muude isaantu wal kaa'e. Dubbii gabaabaadha. Kan jala deemu Oromoodha. Kana ifa jaaldaawwitti ibsaafaatu kaa'e abbootii warri humna lolaa daggaloo qabsoo barbaadde deem bosona lixi ifa yoo qabsoo barbaadde deem dhiira yoo taate bosona lixi ilmaan Oromoodhaa biyyee nyaachiftee ol nyaachisuu dhiisi miidiyaa gubbaa uummata Oromoo ol nyaachisuu dhiisi islaamummaas dhiiguu dhiisi Arsii naa qabsaa'ee siin jee Jimma naa qabsaa'ee siin jee hin jiru Abiyyi naa qabsaa'ee siin jee Johaar naa qabsaa'ee bifa kana siin jee hin jiru quban qabdu tamataa keetii ooftaa ajandaa faannootii ooftaa jechuu ajandaa naftanyaadha Oromoon Oromoo fixaa Oromoon Oromoo irratti duulaa qabsoon akkanaa hin jiru jechuu keeyya feetu jaalattee feetu fudhattee Johaaris akkanatti fudhata waan hin jeen Abiyyis akkana fudhataa jechuu akkuma miidiyaa sarratti reefu poost godhee argitu sadi Abiyyis yoo ta'e dhaggeeffadhu Shimallisis akkana fudhataa jechuu waan allan jala milkii sabaa jeen hin fudhadhu jeemee dhiira ta'e isaa bahume ummata Oromoo irratti asaan fudhadhu mee haa jirume ummanni Oromootis dhugaa jirtu kana fudhataa jechuu dantaa kadiiriif osoo hin taane ana hoggansaa miti ana ummata Oromooti miskiina boleessa turfamaadha. Hey an mootummaaf danda'a mataa isaadhaan walli isaadha hojjetu fi dammeessudha. Akeeka hoggansi kee ijuu sitti fidu. Naamusa kan kee godhiitii hudduu ta'e qabati waa'ee sirba keetii waan wantaa keetii yoo fadhu. Maqaa Jawaar sababa godhattee waan takku hin dalagin hin balleessin mirga kan kee yoo falmatte seeraan falmadhu akka nuti falmannu nuti. Ilmaan Oromoo waliin hin fixin jechuu kee. Maqaa Arsiitis sababa hin godhatin ta'uu hin godhatin. Maqaa Jimmaatis ta'uu hin godhatin. Ifa jechi kana caalee hin jiru. Dhugaan kana caalees hin jiru. Lubbuu kee ittiin taphatin biyya jirtu keessatti qabuutu qabeenyaan sooromaadha. Yoo qabsoo barbaadde bosona siliti. Qabsaa'oon bosona jira. Qabsoon bosona jirti. Seeraan warri addunyaa irra gaasiseef qabsoo kutorbaandii ta'uu hoggansa hin qabne kanuma kana iyyitu akka talbaa kana dhiisi. Kaafaa hojii qabsoo itoo karaa nagaatiin qabsaa'e kaafaa'oon biyya keessa jira. Akka kaafaa'oon qabsaa'utti miseensa qaba. Miseensa danda'a gurguddaa qaba. Arraa miti qabsaa'uu eegale kaafaa'oon. Waggaa 20 ol kaafaa hojjennee jirra. Miseensummaadhaan namoota hedduus itti wareegatiin jira. Akka obbo Maraaraa Guddinaa beekanittis. Ifa akka uummanni beekuttis. Ijoollee kuma akka barcuma odaa bultumitti akka dabbala mootii gaaraatti kan inni hedduutti wareegedha. Kaafaa'oo eenyuma dura. Ifa hawaasa yoo ta'e kana. Ofiidiyoos yoo ta'e kana. Nuti barsiiftoota qabsooti malee barattoota qabsooti miti. Tifoozoodhaas miti. Tifoozoo Johaaris miti. Tifoozoo Abiyyis miti. Tifoozoo eenyumaatii miti. Isaan dura qabsoorra jirra ifa jechuu keenya. Gameessa qabsooti waan nuti jennuun itti deema jechuu kiyya hoggansi kee. Waan nuti jennetti deemuu dinnaan nuti sunna qabna waan ta'eef waan hoggansi jawutti hin deemnu jechuu keenya. Ifa hoggansa nutu kaa'e jechuu keenya. Wanni wal kabajaadhaa fi walii gadi jenna malee eenyumti nu barcuma isaarratti kabajamaadha aangoo guddaa qaba jechuu keenya uummata Oromoo biratti. Jazaa walii ol qabaate malee walii gadi hin qabu jechuu keenya. Nu hundi nu ilmaan Oromooti diqaalaan hin jiru jechuu keenya. Yoo gosaas taate wal caala qaba malee walii gadi hin qabu jechuu. Humnaas yoo taate wal caala qabna malee walii gadi hin qabnu humnaas waan fedhe ifa jechuu. Waa eenyumti wal sodaatu. Naamusaa fi adabaan barcuma abbaatu jalatti egaa biyya jirtu keessatti nagaan dalagadhu biyya teetti galatti miskiin. Cimseetti si wajjisa. Tuudii keessattis bakka iyyutti walii galtee dhumee jira. Dubaayii keessaa rarraasee si fuudha. Obboleessa keetu si basaasa. Mootummaadhaaf dalagaan si waa tokko illee bidduun si. Haacaaluu guddaan sunuu kanuma dhabamee hafe. Abdii Jabbaar guddaan sunuu kanuma dhabamee hafe si. Ijoolleen meeqa kumaantamaan akkasii dhiigni ilmaan Oromoo dhangala'e sun waa tokko waan fideen qabu dhiiga biraa kan dhangalaafnu hin jiru jechuu keenya qabsoo kenne. Isa duraa san bakka dhaqee ilmaan Oromootti hoggaa himan booda san booda qabsoofnaa jechuu keenya. Amma immoo wanni biraa tokko illee ni jiru. Feenu gabroomne nuuf taatee jirti. Feenu bilisoomne nuuf taatee jirti. Ifa. Akkanumatti waan tarsiimoo qabneen kan ukaa'e nama biraa osoo hin taane nu Oromoo kaayyate. Hoggansa Oromoo kaa'e. Waan biraa tokko illee naasee Ameerikaa keessa kan jirus obboleessi kee basaasa keeti. Hundi isaa mootummaadhaa hojjechaa jira. Namni daldalachaa jira, naggadachaa jira. Dalagadhu yaa ilmaan qotee bulaa. Miskiinaati waan hin beelletti tapha siyaasaa keessa lixxee hin dhumin waan hoggansi siin jeen ala deemtee wal hin fixin ifitti hin taphatin jiruu teetitti hin taphatin dubbii gabaabaadha. Kunoo. Nuuf waa takka gootaa. Nu dinqisiifadhu siin jennee Johaariif hin tumsinutti waan seeran taane. Nu dinqisiifadhu jennee Abiyyiif hin tumsinu jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaan Johaar birattis kabajamaadha barcumni keenya. Qabsaawaa ta'uu
keenyaanis Jawaar biratti kabajamaadha. Dirqama kabajuunsaa hin kabaju jechuun isin danda'u mirga tokkollee hin qabu. Abiyyis isin hin kabaju jechuun mirga tokkollee hin qabu. Addatti nu maxxanfatee achitti miidiyaa isaa guddaarra maxxanfatee ta'a jechuudha. Shimallisis isin hin kabaju jechuudhaaf dhaabni tokkollee hin kaafaa'uunis habaa'uunis marroonis isin hin kabaju nuun jechuudhaaf mirga tokkollee hin qabu nu qeeroo bilisummaa uummata Oromooti. Isii leenjiidhaan dhufte, isii hojiidhaan dhufte malee, isii ololaan akkanumatti namni kaa'e tokkolleen hin jiru uummata Oromoo barcuma gubbaa nu kaa'e jechuu keenya. Maraanneeti, dhamaaneeti, namaa gaditti taaneeti, hoggansa kana keenya malee hoggansa akka isin taphattan, hoggansa Oromoo gartee maqaa hoggansa Oromooti waan laayixan, waa baxan uummata Oromoo waliin fixxan, qabsoo Oromoo doo godhatanii gartee koomentiidhatti qabsoo Oromoo miidiyaa kana gubbaa itti taphatan kan qabsaa'an meeqatti badee dhiigaa caaluutiin as gubbaa taphatti jechuu keenya caaluu nan jettee faan gubbaa. Dhiigaa caaluutiin taphachaa jirte jechuudha. Tokkummaa silaa beekte dhiigaa caaluutiin taphataa miidiyaa kana gubbaa. Abdii Jabbaar silaa beekte dhiigaa Abdii Jabbaar taphataa as gubbaa. Qeeroo silaa beekte dhiigaa qeeroo taphataa tokkummaa uummata Oromoo dhiigaa. Islaamummaa silaa beekte deemtee Jimmaa Fersii jettee ol nyaattaasi. Harargeedhaaf Walloo jettee ol nyaattamu. Walloo fi Harargeedhaa jettee ol nyaattamu. Maali akkani qabsoon akkanaa? Maali qabsoon akkanaa? Maali kun? Qabsoo diina Oromooti malee kun. Maali? Kitaabatu eebbifame ka. Eebbifame ka baga gammanne. Kan jiraate kanaa warga. Kan lubbuu fi dhabe kanaa agarre. Ilmaan fi dhiiseeti qabsaa'an hiyyoomee boolla lixe. Kun maraatee dirree irra deddeema. Barantaa lamarra gala. Kitaaba eebbifame ka. Kitaaba namuun eebbisu. Abiyyi isa eebbisee jira, Jawaarri isa eebbisee jira. Kabiraattis marroonis kana eebbi. Atis barbaaddan kitaaba eebbise. Kitaaba hii gaafaas nu eebbifne kaka ijoollee Oromoodhaa kitaabni barreeffamuu qaba. Maal waan biraa asoo itane? Maal waan guddaa maal qabsoo kamtu dhufe? Qabsoo maal? Kun qabsoodhaa? Kitaabni eebbifamuu qaba eebbifamuu qaba. Irratti dalee Ingiliziis ni dhufa irratti dalee. Kitaabni eebbifanne kitaabni kobboleessa biyya keessattis ni eebbifne. Hoggansi seera qaba. Hoggansa kabajuu jechuu maal jechuudha? Kutaanii Oromoo ol nyaachisee jechuudha jechuudha. Akkanumaan waan sirrii deetta. Ofiin galaafadhaa lubbuutiyyaan galaafadhaa jechuudha jechuudha. Jawaartu kan galaafadhu siin jee. Siitu jee dhiiboo Jawaarri. Abiyyiitu kan itti ilmaan Oromoo kutaa waliin biti siin jee. Siitu jee obbo Abiyyi. Shimalli siitu siin jee. Jechuudhaaf isaan hundi nu mirgata. Dhugaa isin himu. Oromoo qofa miti. Waan uummanni Itoophiyaa hundi ta'e mootummaan kan Oromoo qofa miti. Mootummaan kan addunyaan itti amalee kaa'e, Ameerikaa kaa'e. White House abbaan fedhe seenee hin beekne. White House abbaan fedhe Afrikaa keessaa seenee hin beekne Abiyyi namni seenee jalqaba. White House mana adiiti White House maqaan isaa. Loobeela abbaan fedhe Afrikaa keessaa harkatee hin beekne Abiyyi kan harkate maqaa Oromooti. Maqaa qabsoo keenyatti. Maqaa qabsoo eenyu godhee miti. Jawaaraan goomuu maqaa qabsoo keenyatti. Nu miskiinatu dhumee Jawaaraan goomse. Yoo Jawaar Abiyyi goomse Jawaar nutu goomse. Abiyyis nutu goomse. Nuyi miskiina. Akka Abiyyi beekuttis akka Jawaar beekuttis. Ana miskiinticha faadha. Gitaana kanatti caccabneeti. Hanga isaan Ameerikaa keessa jiran hanga isaan baratan. Ifa. Hidhanneeti jira. Sabaataa tokko illee godhin. Seera hoggansaa eegi. Seera Jawaar eegi. Jawaar jala deemu. Wanni isin jechaa jiru. Seera Abiyyi eegi. Abiyyi jala deemu. Seera Opiidiyoo eegi. Opiidiyoo jala deemu. Ofitti taphatin. Biyya jirtu keessatti. Lubbuu keetitti taphatin. Miskiinaati. Lubbuu uummata keetitti taphatin. Har'a uummanni Oromoo waan nyaatu hin qabu. Hadhaa jiruutidha. Waan nyaatu hin qabdu. Uummanni Oromoo lolaaf qophaa'uudha amma yeroo kanatti. Maal qaba maal hin qabsama? Fixatee jira. Fixatee jira uummanni Oromoo. Lafee isaa adda deema. Fixanii qoqoranii hundi qoqoree. Maal qabdaattis biyyaan baara facaatee waraqaa jireenyaatu hin qabdu. Nuti waa'ee siyaasaa wanni dubbannuuf ijoolleen teenya UN keessa jiran laal gabaabaa siimuu dubbii dhugaa siimuu ijoolleen UN keessa jiran akka waraqaa UN argataniif beekaa tuttuuna. Kanaaf wayyaman beekaa tuttuuna. UN keessa warri jiran
Yoo gartee siyaasan wanta jechuu baate mootummaa Oromoo harkaa qabaa miti. Keezii waan dhaabbattee bakka isaan argatan kana ni goonaaf. Ifa keezii jecha waa'ee siyaasaan ni dubbanne jechuudha waa'ee qabsoo. Malee siyaasaan bakka isin eeydessanii isin jirtu jechuudha. Injiru neetoon akkasii miti ziiz neetoo first neetoo first mootummaa addunyaati neetoo muree murteessa yoo gara kana barbaade mootummaan addunyaa hundi neetoon ala ka jiru tokkollee to'ata akka fiduu hin danda'u to'ata akka sheekan keessan jaanitti sheekan keessan jala deemu sheekan keessan hundi isaan jala jiran qeensiin keessan hundi paastarin keessan ni qabsoo itaa deemu no hundi tulolaa gaara keessa jirti ifa an dinqisiifannollee faarullee gama kiyyaan hoggansa waan baantullee ummata Oromootiif waan godhurratti maallaqallee qabrillee to'ata kallee hin fedhuan amma siif galaa ofuun fedhu siif galaa ammaati sirritti sii gala qabeenyallee maallaqallee osoon barbaade xayyaaraan abiyyi amma xayyaara dachii fi samiidhaan si ajjabee si galchanaan jaalkanii guyyaan nagaya khiyya fayyaa khiyya biyya halkanii guyyaa dawwalee na gaafata. Michuu koonaan jaa abiyyii fi haa caalu namni wal barsiise bashaashatti ana aggaarotti gaafa inni aggaaroo. Obboleessi kiyya. Dhaggeeffatu. Dubbiin dhufuudha waggaa meeqa waggaa 25 qabatti. Waan salphaasti fakkaate. Ani waa'ee nabiyyiitii fi waa'ee Jawaar na yaddeessu. Waa'ee jireenya keetii na yaddeessa. Waa'ee uummata Oromoo na yaddeessa. An dinqisiifannoo keetis goota keenyaaf inni jankaatee haasawwitus Naasira Peetii fi keetiin jiidee miti warra kaanii warra gootummaa barbaadu inji hayyuu keetis deema warra barbaadu inji heeji. Beekaa fi Maariyoos deema warra barbaadu inji aangoo fi Maariyoos deema warra barbaadu inji maallaqaa fi Maariyoos warra si kadhatu inji. Danda'aadha. Haa warra si kadhatu inji. Nuti qabsaa'uu irratti haqa Oromoo dubbachuu irratti haqa uummata Oromoo dubbachuu irratti osoo Oromoo guutuun jibbi haqni Oromoo akka Oromoo. Haqa Oromootiin seeraa heeraa dubbannaa jechuudha. Abbaa fedhetti akka mootummaan addunyaattis itti amanutti akka mootummaan Itoophiyaattis itti amanutti. Seera mootummaa Itoophiyaa eenyuti mirga keenya falmanna malee seera mootummaa Itoophiyaadhaa diignee seera mootummaa addunyaattis diignee mirga keenya falmannu jechuudha. Waan inni siin jiru qabsaa walaal. Galaati immoo hootee hogolaa hoynya Maariyoo. Isa tietee maasayitu kana kadir waan akkanatti dhimma qaba sitti fakkaatti maraataan Oromoodha. Qabsaa'aan kanatti dhimma qaba. Awwaalcha foon kiyya allaattiin na nyaata malee harka keetiin qabdee na awwaaltu. Akkanatti dhuftee Ingiliizi faranjiitu na awwaalaana. Biyya keessan nama maqtaan firiija keessan ta'a. Maal naa godha biyya keessatti isa fuutee boolla keessan nama maqtumu biyya maal naa gooteedha. Firiija keessan ta'a. Yoo naa kiriin munkar ta'e na gaafachuun firiija keessan na gaafata amma sanuma gaafachuu jira. Rabbiin kiyya namaa jira jechuudha. Understand me. Kanaaf qabsoo Oromoo qabsoo inni irratti abboonni teenyas kanuma turte jechuudha. Hoggansaa fi Maariyoo fi hayyuu keenyaa fi wanti xiqqishoo kanatti nama agartee sosobduu fi nama kanatti gartee hoo jettee jala utaaltee gartee kanaanatti uwwiftee gartee qabbaneessituu miti. Nuti akkasii godhan bultuun kun dhugaa rabbii jirtu lafa keenya beekumsaan lafa keenya kitaabaan. Eenyumaa keemmaas akkasumas lafa keenya ifa haqa uummata Oromoo lafa keenya uummata Oromoo inni caalee hin jiru uummanni Oromoo haadha abbaa keenya haadha abbaa fi irratti eenyumtiinu dhugaan kana caalte hin jirtu wanni uummanni Oromoodhaatis dhaggeeffatuufis makan ifa moo ifaa miti ifa. Kanaaf biyya jirtu hunda keessatti dawlaa Arabaa keessatti Suudii keessatti Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti hundi miseensa isaaniiti. Hundi miseensa mootummaan sun miseensa isaati mootummaan Maamad bin Salmaan guutuun dawlaa Arabaa mootummaa Abiyyi hojjechuuf tokko. Guutuun Dubaay akkuma argitan kana jechuudha. Dubaan Chaayinaa yoo ta'e isaanii hojjechu. Ameerikaan isaanii hojjechu. Mootummaa kana isaantu gaddaa beeka. Jarman yoo ta'e
biyya addunyaa tana yoo jedhu hoggansi keetii asitti seeraa ala deemuu dandeessu jechuudha. Biyya feete keessa seeraan deemte jechuudha. Siitaa tuni fudhatta siitaa hubattu allee gelitta. Dhugaan tana caafte bakka takka illee lubbuu ta'e barare mirga kee seeraan falmadhu. Hin falmatiin miti jirra. Seeraan falmadhu kutaadhaan waliin nyaachisin ilmaan Oromoo. Seeran diigin waan hin taane dubbii shororkeessitootaan dalagin waan qabsoo Oromoo boollatti galchaa dalagaa jirtan dubbatiin afaan keetti. Duuba sirriidha moo sirrii miti? Sirrii. Waan nama wal kumachiiftu qabdi hin kumachiiftu. Ebelutu hitee qabdi hin qabdu. Kanaaf hin xaaxawin. Jarraaf hin jiin. Osoo silaa jarraaf jettee Hacaaluudha kaaftaa. Kairoo miliyoonni meeqa haa dhume sun kaafta. Johaaris hoggaa barbaadaniidhanii bakka lafa tokko barbaadan bakka waa takka fiduu hin dandeenye alkooliin marattee mana keessa galtee wal beeyna. Maal jedha?